Titee dubbattee baruu qabdi ifa kanaan faarfachuullee qabdu jedhee ergaa akkasii dabarsuu qooti. Namoonni kan garuu ani giddugalum naannawaa Tuulamaa kana dhaladhe lafa Oromiyaa keessaa akka waan Oromoo Tuulamaa jeeqee wayitti kan lakkaan jiru. Oromoon Tuulamaa akkanatti hin dubbatu. Oromoon Tuulamaa akkanatti hin dubbatu. Tarii jechoota akka sasalphaa bakka ganaa ishii waan jettu tokko waan nama rakkiftu yoo fayyadameen ala Oromoon kutaa biraas akkasuma hin fayyadama jechoota kana. Oromoon akkanatti dubbatu hin jiru. Qeessonni Gojjam irraa dhufan naannawaa Oromiyaa baadiyyaa keessa faa tajaajilan yaalii afaan Oromoo baruuf taasisaniin. Qeessii tokko jira Bataskaana Maaramii jedhama. Naannoo Bataskaana sanatti akkas baheetu uummanni keenya immoo aadaa ganama wajjin dhalate qaba. Aadaa fuudhaa fi heerumaa, aadaa nyaataa, aadaa sirbaa waan garaagaraa jira. Oromoo fi afaansaa, Oromoo fi aadaasaa adda baasu jechuun foon namaa fi lafee namaa dhiiga namaa gargar qoqqoodachaadha. Oromoo keessaa san baasuu hin dandeessu. Gaafa Bataskaana dhaqu maal godhaa? Giizii isaan dubbatan hin dhaga'u, Amaariffa isaan dubbatan hin dhaga'u. Carraan inni qabu waltajjii sana irratti dhaqee yootti tole ameen jedhaa barbaade gadi jedhee qoobisaa baafatee deema. Garuu dargaggeessa achitti sirbaaf ol gahaa beektee. Dargaggeessi kuni sirba adda addaa kana achitti sirbaa. Qeessiin gidduutti sirba dhaabsisuu barbaada beektaa. Waan dhugaati. Seenaa dhugaan sinitti hima waan ta'eef. Amma hizbi keenya akkana qarabbi jedhaatee malaktii astalaallafna jedha gidduudhaan qeessiin. Uummanni dideetu sirba. Sabakaaya gubaa'ee beetaa kiristaanii kana abbaan dirribee faa yoo jiraatani maaloo hizbi kanaa nu arragaggaa. Uummanni jaarsa biyyaa nagaa maaloo jarana. Maaramiin dhaabbattee jirti haa galtu maaloo dhaabaa kaa sirba kana duriin warri sabakaa gubaa jechuun koree Bataskaana sanaati. Uummanni sirba sanan dhaaba. Amma isini Oromoon ulee dhiiseen deemu beektee shimala isaa baattatee deeman sirba. Amma isini battiri kanaa shimalii baattanii asii tafaraggattu soomsalootii hin beektanii asii gaafa iddirii fi gaafa qabrii bichaa beetaa kiristaanii tamalakkattanii reessa namaa gubbaa immoo shookii dhaabdanii ayixiin bagaachi keessatti wala rabba'ee kiramti beetaa magdasii shasha'a. Amma kunoo maggoona tsafaa taabotaa taphaxaxxasee Maaramiin Iraaqooti ishii dhaabachaa jirti hizbii keenya. Maali mawwaacoo magabbaraa beetaa kiristaanii kaffaltanii kuni qoonjoo miti. እግዚአብሔርንስ ቁጣሳ ብያ ኬኛት ቦሳ በረሃን ኩኒ ገና ደርበ ማክረምቲ ደርበ መብረቅፍ ጨብንኩ ማጅረምቲ በረዶኒ ከን ወረዳቱ ረፊ ኩኖሲን ቤተ ክርስቲያን ራፈጋተን የደ ማልጀዳኒን አማ አባን ድርበ ኩኒ ማምረን ለሩ ጋር መጀዳኒ ገሩ የሮ tokko ሲዶ tokkotti soba keessa buutu dhugaadha Bataskaana keenya daganneerra dallasaas ijaaraa hin jirru garuu maali maaramiidhaaf waggaa irraa miti uffata kan binne Maaramii waggaatti yeroo lama malee uffata uffatti isin yeroo taskaaraa fi diida olii gadee deemtan uffattanii kukkuttanii hantuunni afaan hin qabuun dubbatatu jettanii tantuutatti qabattu jedhaniin seenaa dhugaati kun waan dhugaan isinitti waan ta'eef. Kanaaf jarri suni afaan Oromoo baruudhaaf taatee isaan taasisanii duratti ani Kiristaan Ortodoksiin ture Bataskaana nan dhaqa yeroo sana achi jalatti waan sana dhaga'ee gara miidiyaa kanatti moojii kana bifa sanaatiin yoon hojjedhe tokko xiinsammuu jira. Isaanis waanuma ta'een guyyaa sababa barbaadanii Abboo Sillaasee maal Mikaa'ela jedhanii guyyaa ayyaana san kun amantii tuquuf miti sababa barbaadanii alaabaa lummuutis qabatanii walitti yaa'anii ittiin Oromoo arrabsaa oolu. Galgala walaloo yagixum mishit jedhanii sagantaa tiyaatiraa qopheessanii Oromootti nyaachaa oolu. Oromoo irraa nyaatu Oromoo immoo nyaachaa oolu. Carraa qabanitti kan isaan fayyadaman yoo taate nu immoo carraa argannetti yeroo ajandaan jiru barbaannee bifa artii ta'eenis namni dubbii danda'u bifa dubbiitiin wanta saayinsii isaatiin eegee namni poolitikaa barate saayinsii poolitikaa eegee sababaan itti morme namni immoo qoosaa danda'u qoosaadhaan sammuu isaanii rukuchuu inni immoo biizinasii danda'u biizinasii isaa hojjetee gama diinagdeetiin cimsu Oromoon akkas ta'ee akka gurbaan tokko miidiyaa hawaasaa kanarraa jedhu Oromoo yoo gurmuudhaan ta'e waan akkasii mo'uu danda'a. An sababa sana irratti hundaa'ee waa kana hojjedhe garuu namoonni baay'een isaanii akka waan Oromoo giddugala kana jiraatu afaan akkasitti cabsee dubbatutti herreegaa turanii warra akkasii kana hubatan. Aneenus bakka mi'eestii yeroo tokko addaamati amma maakii ብዙ ሰዎችን ኮመንቲ ጻፉudhaaf jiranii geemii ጨዋታatu jira mana kee zagga'i jechaanii jiru ani akka kana danda'u. ጎሽ ኦቦሌሳ ኪያማ ሙጫዮ ኬኛ በጣም እት ሙጫዮ ቆንጆ ንግግር ዳንደሱን ተላ ወሮሞ ሳቦንቱዳ እስንስ ሙጫዮ ከና ጭና ዳበዳ አበረታታ ግን ወሪ ቶኮሞ ወሪ ረበሽተኒ ነማ አመለካከትን ታነን ይላልና ማኪኪያ ኦቦሌሳ ኪያ ቡርቃ ዝምታኒስ ቁኖ ወራ ፍራ ኬኛ ከናና ታናቲ ሳኒ ንግግር ሩኩቻ ጅራ ወሮሞና ቅጣቻ አርፈኔኑ ስርት በረታዬ ብያ ከና ከሰት ስልጣነ ሳጉድፈቹ
የበላይነቲ ሳውቶን ታኔ እኩልነቲ ፍዱ ቀባን ጀዳ በየኬኛ ዋቀዮኔ አይብሶ ብሎታ ኪያ ነጋና ቡላ አየ መምሩ ነጋን ቡሊ ነጋን ረፊ ጎሽ ዝቢከኝ በዲ ያበረቱ ዱቆቱ ኦኬ ብሩካዬ ቴንክ ዩ አትሌኒ ሁንዲ ከሰኑ ጋለቶ ማውሪ ላማኑ ወርደፋ ቱርተን ታብታብ ላይክ ንፍቆዳ ሼር ንፍቆዱ ቱርተን ቴንክ ዩ ሶ ማች ጋለቶ ማኦሮሞኮ መነጭፉ እንደማ ኮሜንት ከሰን አርኬት እንጅራ ገሩ ነምኒ ዱቢ ቀበት ያሃፊጠቱ ዋንጀ ደሙ እንጅራ ሰንማፉ ቤቃብ ጨልሴ የቹ በርባዳ ጋለቶማ ወና ያያቶ ጅራ ጮፊ ላኪ በቃ ጮፊ ነምኒ ተበጌቢ ቤለማ ቀባውን ደፍ ጮፊቲ ገራሳ ደሙ ነምኒ ለኑስ ለገራስ ሙዴም